Gallery bilbila keessan irra namni galee akka suuraa garaagaraatiif viidiyoolee garaagaraadhaa iccitii keessan akka isin duraan ilaalle akkaataa qulfii mataa isaadhaatti godhatanii qulfii mataa isaatiin qollofachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun like, share gochuun jalqaba nafaa tura hordofa. Dursa aappii tokko bilbila keessanitti gad buufachuu isin barbaachisa. Aappii kana gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessan keessa galtanii, achi booda bakka search irratti tokko click ni gootanii, achi booda bakka search irratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kajuu jalarraa sanii baasa irra tokkoof click ni gootanii, ammallee asirratti michuujobs.com kajuu har'a tokkoof click ni gootanii, ammallee haala kana asitti fixaa asirratti ekoon irra tokkoof click ni gootanii, bakka search irratti qubee qaa raa kaa barreessan jiru search fuuldura click gootu, search gootanii, achi booda haala kana suuraa kana fidaa. Suuraa kana irra tokkoof click ni gootanii, achi booda aappii buufachuudhaaf suuraa ol akka deemtu ol deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa kajuu jalatti download kan turtii download tuttuqanii aappii kana bilbila keessatti kan buufatanii, achi booda aappii kan buufatanii yeroo galtan aappiin kana haala kanaan banamaa asirratti start kajuu wantoota tokkoof click ni gootanii, achi booda haala kanaan pattern barbaadan itti godhadhaa isin jechaa jira jechuudha. Asirratti yoo barbaadan lakkoofsatti godhachuu dandeessan, 1, 2, 3 kajuu wantoota yeroo tokkoof click godhuudhaani, yoo barbaadan immoo pattern itti godhachuu dandeessanii. Amma fakkeenyaaf pattern godhee isin agarsiisuti haala kanaan ni gootanii, ammallee deebitanii confirm godhuudhaaf kan barbaadan haala kanatti godhatanii, achi booda asirratti finish kan wantoota tokkoof click ni gootanii, achi booda kunoo aappiin haala kanaan isin banama jechuudha. Aan fuulduratti jechuudha fakkiin qulfiidhaan jirti jechuudha. Gallery fuulduratti kunoo fakkiin qulfiidhaan jirti jechuudha. Asirratti yeroo tokkoof click ni gootanii, achi booda kunoo haala kanaan qulfii itti godhachuu dandeessan jechuudha. Aappii barbaadan hunda jechuudha, WhatsAppiis ta'e, Imoos ta'e, Facebookaas ta'e, gosa barbaadan jechuudha. Fuulduratti fakkiin qulfiin jirti, asirratti yeroo tokkoof click click godhuudhaan qulfii itti godhachuu dandeessan.